Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqayyo tokko Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqayyo tokko Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqayyo tokko Ameen. Kabajamtoota jaalatamtoota maatii Waaqayyoo ijoollee haadha teenyaa qulqulleettuu dubaroo maaramii kan taata hunduma keessaniif nageenya araarri Waaqayyoo siniif haa baay'atu. Maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu akkam turtan akkam ooltan akkam bultan akkam yoonaaf roogana eegdan Ameen. Waaqayyoon akka badii balleessa keenya cubbuu keenya gidaraa keenya nurratti lakkaa'in eegee tiksee isaa kanaaf yeroo kanaan kennu gee maqaa uuma keenyaaf galanni Sillaaseedhaaf haa ta'u. Ameen. Akkasumallee immoo isa yaamannee isheen kan biraan hafne kan biraa haftus nuuf hin taane haadha teenya deessu Waaqayyoo buleetti ergamoota qulqulleettii dubaroo maaramiidhaaf ulfinni kabajniisheedhaaf haa ta'u. Ameen. Akkasumallee immoo ergamoota wareegamoota toloota raajota barsiisota toloota akka Waaqayyoon kennaa isaanii kennee hunduma isaanii ulfinni kabajni isaaniif haa ta'u. Ameen. Akkasumallee immoo baga ayyaana waggaaf jaan kabajameeluun jala bultii soomaa faaziyaatiin singee jecha akkamiin akkasumallee hundumtii keenya baga wajjumaan ittiin nugee jecha anis immoo irraa kafdhaafee Waaqayyooti sooma jechuun maal jechuudha hiikni isaa hoo kan jedhu tokkoon qabadhee dhufee kallattiidhaan gara mata barumsa kootiin darba. Innis hiikaa sooma kan jedhudha. Sooma jechuun maal jechuudha? Sooma jechuun dhorkuu yookiinis murteessuu jechuudha. Soomni yeroo murtaa'eef nyaata yookiin dhugaatii wantoota badaa kiristaanni tokko irraa hin barbaachisne irraa fagaachuu jechuudha. Immoo gara biraatiin dandeettii ilmi namaa ofii bituu hawwii foonii hir'isuu kennaa guddaa Waaqayyoo irraa eeggachuu danda'us akka furtuu yookiin lubummaa fi kennaawwan biroo argachuu kan danda'amu soomuudhaan. Namoonni addunyaa nyaataaf furdatan yeroo hundaa akka of gammachiisan barbaadu. Ogeessi Salomoonis fedha gammachuu daangaa hin qabne ilaalchisee kan dubbate ragaa nuuf ta'a. Ija koo wanta barbaadu hundaa irraa ittisuus nan danda'a. Laphee koos dadhabbii koo hundaa irratti gammadeen ture. Lallaba boqonnaa 2:10 irratti arganna. Kanaaf ogummaa dhaabni waaqas nan miidhe. Salamoon yennaa jaarsetti haati manaa isaa gartokkee xaa'ooti kan amanan waan ta'eef lapheen isaa gara kanaatti akka kufu taasisaniiru. Lapheen abbaa isaa Daawit Waaqayyo wajjin akkuma ture. Laphee Salamoon garuu akkana jedha hin turre. Tokkoffaa Mootota boqonnaa 11:4. Jireenyi hafuuraa yookiinis amantaa jabaachuun qorumsa dhufu hundumaa dandamachuu kan danda'amu soomiidhaan. Yeroo sooman daandii gara Waaqayyootti adeemu kennaa nuti mana amantiitiif kennuuniif kadhannu guddaa ta'uu qaba. Yoo akkas hin taane immoo walitti dhufeenyi Waaqayyoo wajjin qabnu guddataa galanni Waaqayyoof kennuunis kan laphee keessaa madde ta'uu burqaa badii maddisiisa ture ni goga. Fakkeenyaaf tibba himimmaatiif gooftaa keenya itti yaadannuu fi kan yeroo biraa kadhannaa nuti gaggeessinuuf soomnu nutis soomnu sagannu addaadha. Soomiif fedhiiwwan hin barbaachisne ittisuu qofa osoo hin taane eeyyama Waaqayyootiin akka jiraannu kan nu madaqsuudha. Soomni jalqabbiin wantoota hundaati. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos cuubamee kan hojii eegale soomiidhaan. Gooftaan keenya narraa baradhaa akkuma jedhe kan isarraa baranne immoo hojiitti hiikuu qabna. Maatiyos boqonnaa 11:3 irratti. Jireenya gaabbii keessatti
gahee guddaa kan taphatu tsoomadha. Sabni Nanawwee gaabbii galaniiru. Gaabbii isaanii garuu salphaatti kan badii irraa isaan deebisu qofa miti. Mootiidhaan hanga ijoollee harma haadhaa hootutti beelladoota mana dabalatee tsoomaniiru. Waaqayyos kadhannaa fi tsooma kana jabaatanii gaabbii isaan fudhate. Cubbuu isaaniif badii isaanirraa akka bilisa bahan taasiseera. Yoonas boqonnaa 3 irratti kan argamu. Tsoomiin beekumsa namatti kan hin dhufne barumsa jireenyaa Waaqayyoo akka ta'e macaafni qulqulluun ni dubbata. Ammas jedha Waaqayyo laphee guutuu tsooma. Boochaa fi iyyaan gaabbitiin gara kootti deebi'aa. Laphee keessan malee uffata keessan hin tatarsaasina. Raajii Yohaal boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irratti. Mootichi Daawitis yaada kana kan jabeessu lubbuu koo tsooman dadhabdeetti jedheera. Faarsaa Daawit boqonnaa 35 hanga 13 irratti kan argamu. Tajaajila dhugaa kan taasisu tokkoffaan tsoomuudhaan. Kanaaf fakkeenya guddaa kan nuuf ta'u Kiristoos Yesuus uumaa keenyadha. Guyyaa 40 fi halkan 40 kan tsoome tajaajila eegaluu fi fakkeenya nuuf ta'uun kan bu'uura taasifachuu abbootii hojii hundaa kan dursu tsooma akka ta'e ni barsiisa. Macaafni qulqulluun kan dubbatu dhiisanii asoosama yookiin oduu qabatamaa hin qabanne akka yaadan sagalee Waaqayyoo ni fudhatu. Ni barsiisu mee eessattiidha ani isiniif tsoomeeraatii isin hin tsoominaa kan jedhe. Duuka bu'oonni Kiristoos eessatti tsoomii hin barbaachisu jedhan. Barsiisaa kitaabni wangeelli kan jedhu hundaa fakkeenya isaan ta'uudhaaf hojjete darbe jedha. Roomii 2:2 irratti gooftaan afaan isaatiin akkana jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13:15 irratti ani akkuma hojjedhe isin akka hojjettaniif fakkeenya isiniif ta'eera jedheera. Akkasumas Maatiyuus 11:28 irratti narraa baradhaa akkuma jedhe qulqulluun Phexros gooftaa irraa barate. Kan barate hojiitti hiikee nutis akkuma baranneen hojiitti hiikuu qabnu nu barsiiseera. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 2:21 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos osoo hin tsoomin dura raajonni isaa 2 guyyoota 40 fi halkan 40 tsoomaniiru. Isaanis raajicha Musee fi Eeliyaasidha. Seera ba'uu boqonnaa 34 lakkoofsa 28 tokkoffaa Moototaa boqonnaa 19 lakkoofsa 7-8 irratti abboota keenya tsoomin booda kennaatu kennamaaf Museef taabota, Eeliyaasiif qulqulluu ergamaa Ru'eel biddeena foonii fi hafuura kenneef jira. Gooftaan keenya erga tsoomee booda kan isa eeggate qorumsaadhaan. Maatiyuus 4 lakkoofsa 4 waa'ee seera kakuu moofaa erga barattoota isaa Yohaannis boqonnaa 15 irratti ani jirma wayiniiti isin immoo damee kootiidha jedhee. Maarqos 2 irratti Maarqos boqonnaa 2:9 irratti missiroon hanga isaa cinaa jirutti isaan tsoomuu hin danda'an. Guyyaa inni fudhatamu ni dhufa. Guyyaa sana tsoomuu jedhe malee tsoomuu isin hin barbaachisu hin jenne. Duuka bu'oonni erga inni fudhatamee booda hafuura qulqulluun erga guutaa argatanii tsoomanii nutis raajotaa fi duuka bu'oota irratti waan hundoofneef akka macaafni qulqulluun nu ajajutti ni tsoomna. Yeroo dhiphinaa gara bilisaatti ce'uuf karaa du'aa irraa gara jireenyatti ce'uuf tsoomiin dirqama barbaachisa. Macaafa abbootii murtii boqonnaa 20:26 irratti ijoolleen Israa'el uummanni hundinuu gara Beetaalem ol bahan Waaqayyo fuuldurattis dhaabbatanii boo'an. Gaafa sana ganama galgalaatti tsooman. Haaluma wal fakkaatuun tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 7 lakkoofsa 7 lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 12 lakkoofsa 16 irratti Daawit ilmi isaa dhukkubsannaan waaqa isaa tsoome kadhateera. Macaafa Asteer boqonnaa 4 lakkoofsa 6-7
Uummanni Yihuudootaa bakka tokkotti qabamanii soomaniiru. Uummanni gamtaanis dhuunfaadhaanis ni soomu. Gamtaan kan lallabame guyyaa kan eegale, guyyaa kan dhaabbatan kan jedhan dura bu'aan yookiinis mootiin biyyaa ni lallabama. Akka har'a mootummaa fi amantaa adda hin baane waan ta'eef har'a immoo abbootii amantaatu hooggana. Fakkeenyaaf sabni Nanawwee akkuma cubbuu irraa deebi'anii soomaniiru. Raajii Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5, raajii Ermiyaas boqonnaa 34 lakkoofsa 3, macaafa abbootii murtii boqonnaa 20 lakkoofsa 26 irratti kakuu moofaa keessatti kan dhuunfaa sooman immoo faarsaa Daawit 34 gahuudha. Lakkoofsa 13 irratti raajii Daani'el boqonnaa 9 lakkoofsa 3 irratti osoo kakuu moofaa keessa hin beekne waa'ee gosa nyaata kam akka soomuu qabnu nutti hima. Faarsaa Daawit fuula 108 jilbi koo sooman dadhabee nan huqqadhes bishaan wanta loonaa irraa oomishamu kamiyyuu hin nyaannis daadhiis hin dhugne jedheera. Raajii Daani'el boqonnaa 10 lakkoofsa 2-3 irratti yeroo sanani Daani'el torban 3 guutuudhaaf gaddaan ture. Buddeenas foonis loonis hin nyaanne. Daadhii wayinii osoo hin dhugin jiraadhe jechuun raajonni kakuu moofaa nu katabaniiru. Sababa kanaaf akka inni qaamni isaa hir'ate nutti hima. Waaqayyo abbaan keenya raajii Yu'eel irraa buluudhaan akkana jedhe. Raajii Israa'elis sooma qulqulleessaa, sagantichaas lallabaa arrabsaa jedheera. Inni diinni nutti dhufe kan itti jawaannee humna godhannees hafuura homoo ofirraa dhorkinu kadhannaa fi soomadhaan akka araara nuuf kennu Waaqayyo laphee qulqulluudhaan kadhannaa fi sooma gara kootti deebi'aa jedhee dubbateera. Kun kan dhuunfaas ta'e kan gamtaas ta'uu ni danda'a. Warreen laphee guutuudhaan Waaqayyo amaane akka Musee fi ijoollee 3 yennaa sooman firiin isaanii warreen akka barbaannetti nyaataniif dhugan caalaa miidhaginni argisiisu. Egaa addunyaan eessaa fiddeeti kan nyaata gaarii madaalamaa nama bareedina nuuf kenna jedhan. Caqasa macaafa qulqulluu kamirra jira. Osoo guyyaatti yeroo 5 nyaatte qaamni isaa qofti akka ujumoo keessa dabarsu osoo hin furdatiin hafuun jira. Namni tokko furdachuu kan danda'u waan qabeenya qabuuf qofa miti, kennaa Waaqayyooti malee. Kakuu moofaa keessatti abbootiin keenya fakkeenya eenyuyyuu osoo hin godhatin soomiin argisiisaniiru. Kakuu haaraan garuu barbaachisummaa sooma barsiisuuf qorichi biyya lafaa Kiristoos jalqaba irratti soominu barsiiseera. Karaa soomatis dandeettii hafuuraa keenya akka jabaachaa cimaa adeemu akkana jedha. Maarqos boqonnaa 9:29 irratti akkasumallee Maatiyos boqonnaa 17 hafuurri hamaan akka karaa soomatiin malee hin danda'amu jedheera. Waaqayyo akkuma Yesuus Kiristoos soome duuka bu'oonnii fi kan Waaqayyo hordofan hunduu gocha tokko raawwatu. Innis kadhachuu soomuudhaan. Warreen Ortodoksiin qabeenya waan hin qabneef qabeenya qusachuu soomuun warra jedhan ni jiru. Waaqayyo laphee isaanii haa deebisu jenna. Gooftaa keenya qabeenya dhabeetii kan soome osoo qabeenya addunyaa kana qabu nu Ortodoksiiwwan taanaan qabeenyi hundumtuu kan keenya. Abbaan keenya Phaawulos hunduu kan keenya jedheera mitire. Gooftaan barattoota isaatti Maatiyos 15 irratti nama kan miidhuu kan afaan seene miti kan afaan keessa bahu jedheera. Kanaaf ni nyaanna ni dhugna jedhu. Qulqulluu Phaawulos namoota kanaan waaqni isaanii gara isaaniitti jedheera. Egaa nyaanni nama hin miidhu, nama hin ajjeesu ta'e Addaam irratti du'a kan fide nyaata miti. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti akkuma gooftaan Maatiyos boqonnaa 15 lakkoofsa 14 irratti jedhee
warreen jaamaa hoogganaa warreenuma jaamadha. Jaamaan lameenuu wal fudhatanii allayyaanii bu'u jedha. Maatii 15 irratti namni yeroo hundaa nyaataaf ariifatu soorata faalamaa nyaatee du'uu danda'a. Hundumaafuu of eeggannoon akka nyaannu Waaqayyo jedheetti adeemuu qabna. Namoonni tokko kiristaanni Ortodoksii Tawaahidoo hordofaa yeroo sooman haala gaariidhaan soomaa akka tasaa ta'e yoo affeeran laaqana mootummaa yookiinis hiriyoota namoota beekamoo gaggeeffamu irratti hirmaatan. Har'a tola waan argadheef har'a nyaadhe borunan sooma deebii kan jedhu ni jiru. Kun sooma hin jechisiisu. Kan dhiisan labbeesaa osoo fedhuu soomee ta'e namichi kun soomee hin jedhamu. Namichi tokko hoolaa gurguruuf gabaa bahe jedhama. Hoolaan isaa warra daldaltoota qarshii 10 laataniif. Namichi hoolaa isaa fudhatee gale. Ishee qalatee nyaate. Erga foon ishee nyaatee booda gogaa hoolaa gabaa baasee gogaa hoolichaas qarshii 20 bite. Namichi kun gatii hoolaa busheessee foon isheedhaan busheessee jedhama. Har'a nutis yeroo akka barbaannetti nyaanne nutis lafa irra diriirree ciifnee nama tokko nurraa dhaabbadhu yoo jenne dheerinni namichaa qabu irratti seentimeetira 10 yookiin 100 dabaluu dandeenya. Garuu guyyaa nuti boqanne namichi kun awwaala keenya irra dhaabbatee seentimeetira 1 hin dabaluuf dheerinni ni qabu jechuudha. Kanaafuu mitiiree ilmi namaa sagalee Waaqayyoo dhiisee nyaata kan ariifatu. Nutis kiristaanonni barumsa gooftaa fi barattoota isaa duukaa waan buuneef akkasumallee hojii ergamoota kanaaf ni soomna. Gooftaan waan ergaanii biraa fudhatame booda soomaa jedheera. Ergaa Maarqos boqonnaa 2:20 irratti kan argannudha. Egaa Waaqayyoon kakaasee kana jalqabsiisee kana xumursiisee Waaqayyoo makoof galanni haa ta'u. Amiin. Akkasumallee hanga bara baraatti ulfinniif kabajni Waaqayyoof haa ta'u. Amiin.